Kan ishee eeggaddaa osoo hin jennu kan caaluun natti dhufeerra immoo. Wallaahi durba biyya namarraa galtuu nama miti saree. Sareenuu dharraabdi boolee dhaabattee eegdee. Amma wallaahi maal yaadadha beektu nan isaan kana ilaalu kennaa sa'aanii quuftuun ishii jirti ameesi jechaadha kan seeraan nama hin dhaabbanne. Yeroo isheen utaaltu sana maal goona soogidda yoo jala qabe jateen komoon elmiti jechaadha. Soogiddaan dhaabatte kana achitti immoo deeqii keessa soogidda buusne soogidda sana osoo arraabduu dhaabatte elmamti jechuudha. Wallaahi miskiiniin ni arraaban mogongasha. Qoya ani kanan jedhu namatu boolee keessa hin jiru moo nama hin qaana'ani moo safuu wallaalani moo mee maali mee dhuguma rabbi. Miskiina wallaahi namuma baa daakuu daachisaa oolee daakuu hammaaraa oolee jala boo fakkaatti sanu habiibti. Wallaahi otoon ishee ta'e dura galee biyya gahee maatii koo argee mataa gosa cifaaroo fakkaate daalachaa kana miicadhee dhahadhee yoon tokko fadhatee moo hojjechiifadhee fata haa jedheen amma faashiniin baraan maan jira mitiire inni qubatti suuqatanis hin jira artifishaalii moo maal jedhan akkanatti fataa jette itti mul'atti turte kun hoolaa masaatu bukkee dhaabata inni immoo arraaba akka harreen ilmoo isaa arraabdu. Ode miskiina wallaahi ode miskiina habiibi fudhadhuma immoo galikaa maal isaa boolle dhaabattee arraabda wallaahi isa fudhattee galtu xirra bareeda. Bakkeettis namni siniin argu. Ishaanis akka sa'aa quuftu dhaabattee siin arraabamtu turte. Wallaahi miskiina garana nyaatte amma kun yoone jechaadha. Akkuma keenya baadiyyaatti baateetu. Madaamiin xiqqootee qabdeetu mana madaamii keessatti ciqatteet akkuma ukkaamamaa turteettidha. Sanuu quba lamatti qabamu. Amma maal ibsa qubicha lama gargar saaquun kun. Ani warruma quba saaqanii ka'an kana faallama isaa wallaalee. Miskiina koo. Anaa gangashu. Wallaahi. Kan ishee jala dhaabattee arraabamtu moo? Kan isa dhaabatee arraabuu moo? Wallaahi amma gara nama nyaatan jarri kun silaa osoo namni beeku jiraate boolee sana keessaa qabee fudhatee galee xuruu ture. Isheenis xixiqqattee fataa jetti inni daalachi koos dhaabatee. Akka ameessa soogidda arraabu kunillee biqaatiin isaan cammara ture. Ay dhugaa rabbi. Nama biyya rabaarraa galu nama miti. Duruba keenya gaafa biyya rabaarraa galu nama miti sareenuu dhaabattee nu simatti nuuno. Dhugumaa baalchaa saafoo. Hingaa obboleechoo fixxeeoo. Kakanna simaanni boriin ishee numa keetiiti. Birrii jira kaa har'a hooksa jala seenee birrii qabdi kaadha biyya rabaa turte ufteettila. As qabeechi qabee hooksee. Amma ji'a lamaa booda birrittiin gaafa dhumteen isin beekudha ka biraatti darba. Ka biraatti darbe jana tagaa amma isheen karaara guutuuf ittuma shuma kan harkaa ola. Hai miskiin. Ay maammadoo Itoophiyaa wallaahi numa gubanne nu baradha. Asiin jennaan asiyyaa. Egaa maaluma abbaa keenyaa taana nu biyya rabaa turre. Akkatti gallee maatii arginu hin qabnu taanaan hundumtu booletti dhufee nu arraaba taanaan mee maal goona gaama kiyu jechuun amma gaa boolee Dubaayii namatti fakkaachuun amma gaa dhugaa rabbi ana akkanatti dhaabadhee nama dhungachuu miti namni sina dhungachuu miti ittuma marmanii nama dubbisuunu anaan natti ulfaata maatii kiyyaan alatti jechuudha yoo itti marmite amma akkas jala dhaabattee xuuxamtu kana haadha ishiitti yookiin abbaa ishiitti yookiin obboleessa ishiitti daawwalatte galtee ijaan isaan agarte isa isaan qopheeffataa jiran nadaajii ishiitti gootee guuttatte bosbosatte dhidhiqattee mataa ishii baqaffataa ittee ittiin baatu maal akkas akka boolee keessatti akka sa'aa quuftu dhaabattee elmamti meem
Ay, lubbuun si Amaaru sa'aa keenya tokko yaadadhe dhugaa rabbi. Ay miskiin. Amma kun jaallatee miti. Dhugaa rabbi birrii maxisa sossobsiisaa jira malee. Birrii maxisa hooksisaa jira malee jaallatee miti. Maaliif jennaan torbee lamaan kana malkiin ishii namtarra humaan jenne daalachaa'u kunu dhaqee warra Benishaangul Gumuz fakkaata. Gaaficha immoo ishee dhiisee ka biraatti darba. Maamadoon Itoophiyaa akkanuma jecha amalli isaanii. Kanaatiifuu of eeggadhaa dhugaa rabbi gaafa galtan warra keessa waan madhaa. Biqaa isaan faana fataa isa dhiira faana akkanatti dhaabattanii fataa jettanii amma gaafa siqanis gibjaaniin jira. Gibjaaniin ibdu. Yookiin ishee xagaabbasa yookiin isa xagaabbasa sana rabbi beeka. Akkanatti isa dhaabatanii boolee keessatti xuuxamanirra abbaa haadha ofii obboleessa obboleettii ofii faana fataa jedhanii dhugaa rabbi galata akka qabu jechaadha. Yoo nyaata kan si eebbisan, yoo dhugan kan si eebbisan, yoo uffatan kan si eebbisan, yoo isin wajjiniin taa'an kan si eebbisan, yoo isin wajjiniin deeman kan sinirraa bareedan, ijji keessan kan hin lafan laalle, osoo qaanoftanii ija keessa kan hin ilaalle akka maatii ofiitii hin jiru. Kanaatiifuu maatii keessa waan madhaa, maatii keessa faana galaa, Maammadoo faana booddeeyyuu qaqqabdu. Booddeeyyuu kan walii taatu waan ta'eef waa'ee Maammadoo kana dhugaa rabbiin qusadhaa manuu gaafa gallu eenyu si fidee nuun jedhama Maammadoon. Warra keenya waammannu jechuudha. Ana nutti ulfaata waan ta'eef nuu qaqannafadhaa. Warra galee miti warra achitti hafeef yaadaas. Warra biyya rabaa keessatti hafeef nuu yaada. Maaliif jennaani akkanatti akka sa'aa dhaabanne yoo arraabamuu maanne gaalli keenya diigamti jechuudha. Akkas irriin boolee keessatti wal ilaalee akka sa'aa gowwaa yoo nama arraabuu mi'eeffate gaa akkam taana gaa hinde maal jechuudha. Maal jechuudha yaa jara nama walirratti yaadurra walii yaaduu wayyoom. Nagaan irraa fanni immoo akkam jirtu fayyaa keessanii. Ani nagaa guutti fayyaa guutti galata rabbii haa ta'u sinillee nagaa akka qabdan abdiin qabaa. Nageenyi keessan irraa hafaatu bakkuma jirtanitti sinin jedha. Yuutuubii koo sabiskiraayib laayikii sheerii naa gochuu hin dagatinaa sinin jedha. Dhugaa rabbii xila kolfuu mar'ummaaniin du'e takka na qofashiisa gara takka immoo isheetti na aarsa. Kun amma dhugaa rabbii jaartii dadhabduu motora daasisaa ooltee jalaa baatee fakkaattu. Kana ganaa jala dhaabattee maasaa elmamti dhugaa. Yoo mirgisuuf inni xuuxee fixeefam. Gaafa galtu kana hidhiin ishee manam lamaa yoo ga'e ammoo warri ishee maal isheetiin jedhu isheen ottuma qabdee jala miskiina walla. Badee miskiina. Wallaa takka ijoolleen keenya nama garramu. Maaliif akka ta'e hin beekon. Maal qo'amma viidiyoo maal gochuu nu waraaburee. Maalaa godhan jedhanii gaarummaa isaanii isa kam moo qabsoorra jiru fakkaata. Samoona kana qabsoon gadi jechaa jira. Qabsoon kan isaanii tafee ammoo. Ay gudi miskiina waldaa. Amma qabsoon akkana yoo taate malee qabsoon iddoo kan hin taane ammanuu. Qabsoon boolee keessaa jabaatee jira amma bakka. Qabsoon boolee keessaa itti fufee jira waan ta'eef. Akkanatti elmuudhaaf addabaabaayirra dhaabatanii maaltu beekama Dr. Abiyyiin isaan arge isaan shallamuu danda'an karaa wal ungatan kanaanu Dr. Abiyyiin isaan arge shillimata isaanii kennuu danda'a. Kanaatiif warri haftan daraa waaqayyoof eeggadha. Ilma miina boolee keessa dhaabattanii nuttaa hafu. Maaliif beektanii Maammadoonii hamma gaafa harkaa qabdanitti gaafa harkaa dhabdanii dubartiin biyya rabaa keessa guutteetti isheetti darba of qusadhaa mufaate.